Galatooma kabajamoo fi yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee duraan dursee filannoo marsaa jaaffaa kan biyyoolessaa waca alaa fi akkasumas keessaa dhiibbaa garagaraa jala ta'uudhaan sana hunda dandamachuudhaan nageenyi akka mirkanaa'u dimokiraasiin bu'uurri isaa akka bu'u hundaa olmoo birmadummaan keenya kabajamee akka itti fufu biyyi baay'een akkasumas humnoonni baay'een filannoo kanaan hin bittinnaan jedhee osoo amummachaa jiru biyyi keenya biyya cimaa ta'ee akka itti fufu mootummaa ergamaa osoo hin taane mootummaa of danda'ee dhaabbatu bilisummaa fi birmadummaa qabu ta'ee akka dhaabbatu diigumsarraa kan baraare sabaaf sablammoon naannoo keenya jiran hundi isaanii wareegama iddootti barbaachisutti wareegama kaffalaa waca kana hunda jala dhaabbachuudhaan dhimmoota gubbaatti ibsee yaada keessa galchuudhaan uummanni keenya hojii guddaa hojjetee jira, injifannoo guddaa galmeessira. Qaamoleen nageenyas wareegama barbaachisu kafaluudhaan kaabaa kibbatti lixaa bahaatti iddoo hundumattuu ergama fudhachuudhaan filannoon kun nagaadhaan akka xumuramu karaa dimokiraataa fi bilisa ta'een murtoon uummataa akka kabajamu gochuudhaaf gootanii jirtu. Dargaggoonni naannoo keenyaa wal dhaga'uudhaan gubbaarraa amma gajjallaatti ijaaramtanii ergama barbaachisaa ta'e hunda fudhachuudhaan nagaadhaan akka xumuramuuf godhanii jiru. Raawwachiistonni boordii filannoos iddoo wareegama nu barbaachisettis wareegama amma lubbuutti kaffalaa. Lakkoofsan baay'ee guddaa kan ta'e buufata filannoo hundarratti bobba'uudhaan hojii boonsaa raawwatanii jiru. Morkattoota baay'ee kana keessatti hirmaatanii kaan isaanii kadhannee gorsinee murtoo kana fudhachuu baatanis kaan isaanii uummataa fi akkasumas mootummaa amananii akka paartii biyya bulchuttis nu amananii filannoon kun nagaa qabeessan ta'a paartii irraa uummataa fi biyyatu caalaa jedhanii amanummaadhaan hirmaatan gaggeessota gubbaarraa kaastanii kana gaggeessitaniif akkasumas immoo kabajamaa miseensota caffee marsaa kana keessa jirtan haala baay'ee rakkisaa ta'e keessatti uummanni keenya gaachana yemmuu dhabu gaachana taatanii kaan karaarra dhiisee yemmuu nu baqatu dhaabbattanii uummanni keenya injifannoodhaaf akka qaqqabu waan gootaniif maqaa paartii badhaadhina batiin caffeen kun qaamolee gubbaarratti ibse akka naa galateeffatuun gaafadha. Ittaansuudhaan miseensota caffeerraa kan ka'ee fi akkasumas tuutanis kan irratti mari'attan giddu galeessa godhe wantoota muraasa qofa kaasuun barbaada. Ni jalqabaa kan laga Abbayyaa wajjin wal qabatu hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa wajjin dhimma wal qabatu akkasumas dhimma hawaasa idil addunyaa wajjin wal qabatu dippiloomaasii wajjin wal qabatu Ijipti wajjin wal qabatu hundee irraa hubachuun baay'ee barbaachisaa waan ta'uuf qabxiiwwan muraasa kaasetan haala naannoo nageenya keenyatti haala nageenya naannoo keenyatti dhufuun barbaada. Qaxanaan keessa jirru kun gaanfa Afrikaa jedhameet kan beekamu. Gaanfi Afrikaa kun Suez Kanaal kan jedhamu kun erga banamee booddee ardii sadii kan walitti qunnamsiisudha. Ardii Awurooppaa, ardii Eeshiyaa fi Afrikaa kan walitti qunnamsiisu. Daldalli guddaan galaana irratti kan gaggeeffamu asitti. Biliyoona doolaara baay'eedhaan kan gaggeeffamu asitti. Kana waan ta'eef iddoo kanatti biyyoonni giddugala bahaa ta'anii fi Middle East kan jennu kunii fi akkasumas biyyoonni gurguddaanis intarastii yookiin fedhii guddaa kan itti qabanii fi bu'aa irraa argachuudhaaf toora kana to'achuudhaaf dorgommiin bal'aan kan keessatti gaggeeffamudha.
Eeriyaa kanatti nu siqnee waan jirruuf qaama kanaa waan taaneef kallattiidhaanis haal kallattiidhaanis waan naannoo kanatti ta'aa jiru hundi isaa dhiibbaa nurratti taasisaa jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan qaxanaan kun akka waliigalaatti mul'allee mootummoonni baay'een kan itti diigaman kaan isaanii dadhaboo kan ta'anii fi tasgabbii kan hin qaban warriftaan hin kufu jedhamee kan eeggamu shororkeessummaan kan keessatti baay'atu sponsored kan ta'e kan keessatti baay'atu tasgabbii kan hin qabne hiyyumni buqqa'uun walitti bu'insi keessaa kan itti baay'atudha. Waan ta'eefis kanarraa ka'ee hidha laga Abbayyaa kana hidhuun keenya qaxanaa kanatti olaantummaa qabnu birmadummaa qabnu wajjin walitti dhimsa cimaa qaba. Waraanni addunyaa ammaan booda kan ta'u bishaan irratti gaanfa Afrikaa irrattis lolli kan jiruu fi hundinuu kan irratti xiyyeeffatu galaana diimaa yookiin galf kan irratti wal qabateeti. Kana wajjin dhimma wal qabatu waan ta'eef laga kana hidhuun ibsaa inni maddisiisu achirraa anniis warshaadhaaf argannuu fi akkasumas kan fayyadamnuun ol ji'oopolitiksiyaas jiruu fi humna siyaasaa hundeerraa hin geeddaraa jechuudha. Kanaaf lagni hidhaa jirru kun beezikalii birmadummaa keenya qabaannee bilisummaa keenya qabaannee nagdeedhaan cimaa taanee poolitikalii toora kanarra nu dandeessisuudha. Kanarraa fagaannee waan turreef dhimma ajandaa guddaatti gallee jechaadha. Kanatti yommuu buunu olaantummaan biyyoota kaanii asitti dorgommii kan godhan gam tokkoon directly or indirectly kallattiidhaanis al kallattiidhaanis gaafii keessa galuun isaan of jechuudha. Kanaafin wal'aansoon gochaa jirruu fi qabsoon gochaa jirru guddaa akka ta'e hubannaa keessa galuun baay'ee barbaachisaadha. Kanarraa ka'ee siyaasaa fi seera idil addunyaa haqaa fi haqaaf qofaan hin murtaa'a jedhanii eeguun uummaa ta'a jechaadha. Haqa waan qabaanneef waan dhiisneef miti jechuudha. Gibxoonni haqa waan qabaatanii fi waan dhiisaniif miti isaan sirriitti beeku. Nu caala waa'ee laga Abbaay sirriitti beeku. Eessa akka maddu uummanni qabaachisu sirriitti beeku jechaadha. Nu caala waa'ee kanaa barsiisanii jiru, addunyaa qabsiisanii jiru. Hin beeku sirriitti haqa isaa addunyaanis jechuudha. Kanaafin eenyu nu guutadha malee amma Itoophiyaan haqa qabaatee miti dubbiin jechuudha. Siyaasni addunyaa fi dippiloomaasiin addunyaa otoo haqaan deeme biyyoota baay'ee keessatti kan agarru kun tiraajidiin adda addaa agarru kun hin uumamu ture jechuudha. Kanaafin dhimmichi faayidaa akka ta'etti kabajamaan caffeen kun hubachuu danda'u nurra jiraata. Inni lammaffaan mootummaawwan carraa qaban qaxanaa kana keessatti iddoo biraattis yookiin ergamaa ta'anii dhaabbachuudha yookiin birmadummaa isaanii eeganii immoo arrabsoo fi dhiibbaa irra qaqqabuu danda'u hunda dandamatanii dhaabbachuudha jechuudha. Nuti kan filachaa jirru uummanni keenyas filannoo kanaan riifarandamiidhaan kan agarsiisa birmadummaa keenya qabannee bilisummaa keenya qabannee laga kana hidhuudhaan faayidaa diinagdee irraa argannus akkasumas immoo qaxanaa kana keessatti iddoo nuun walu qabachuudhaaf qabsoo godhamu waan ta'eef dubbiin kun itti fufuu akka danda'u kanaanis wal baruun akka nurra jiraatu hubachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Gama biraatiin haqni jira moo hin jiru osoo hin qabudha. Hiyyuu keenyatu kanaaf nu saaxile malee waan haqaa dhabnudha. Kana waan ta'eef carraan qabnu carraan uummanni keenyas qabu tokkoof tokko. Inni sunis maal inni halkanii hiyyummaa nu qaanesse kun nu qabaannu nama gadi nu godhe kana qabatatti mo'achuudha jechuudha. Beelleef addatti jaalatanii fi miti. Biyya kana dadhabsiisuudhaaf diiguudhaaf hin gargaara jedhanii instrumentii jechuudha. Propagaandaa idil addunyaatiin akkasumas immoo humnoota garaagaraa sponsored kan ta'e shororkeessummaadhaanis bobbaasuudhaan jechaadha. Afgaanistaan keessatti Taalibaan ilaallu iddoo biraas ilaallu iddoon jiran hunda ardiidha. Kanaaf olaantummaa dippiloomaasii olaaltummaa diinagdee qabachuudhaaf qabsoo biyyoonni guddatan godhan akka ta'etti hubachuun barbaachisaa waan ta'eef kana keessa daddamannee bahuudhaaf
ammallee tokkummaan dhaabbachuu lammaffaa hiyyummaa qaanessaa kana mo'achuu qofa jechaadha. Ija kanaan ilaaluun baay'ee barbaachisaa dhedhee yaada. Gama biraatiin inni biraa TPLF wajjin dhimma wal qabatu. TPLF uumamni isaa, guddinni isaa, turtiin isaa maal akka ta'e hin beekama. Shiraan, humnaan akkasumas immoo olaantummaa yoo qabaate malee yoo dhiite malee jiraachuudhaaf walqixxummaatti kan hin amanne akka ta'e qabatamaadhaan uummanni keenya eenyuma caalaan beeka. Humni kun carraa garaagaraa kennameef kana hin fayyadamne. Humna mootummaa fayyadamuudhaanis mootummaa wajjin waraanuudhaaf yaalii godhee jira. Torban sadan keessatti gaggeessonni isaanii gurguddaan ta'e kaan to'atamanii jiru, kaan barbadaanii jiru. Humni kun konvenshinal karaa ta'een humna mootummaa qabatee osoo hin taane gara gureellatti yookiin gara riphee lolaatti jijjiiramee bittinnaa'ee ture. Qabsoo yookiin immoo lola ji'a 8 naannoo kanarratti gaggeeffameen mootummaan maallaqa baay'eedha kan baase gargaarsa kenname. Gargaarsi kun idil addunyaas beekamtii kennuun barbaadu. Uummanni achi jirus beekamtii kennuun barbaadu. Kana waan ta'eef achi keessa turuun mishinii inni guddaa waan dhumeef ganna kana yeroo bayyanachiisu yaa kennamuuf kan jedhu mootummaan ceasefire godhee jira. Unilateral kan ta'e godhe yookiin gartokkeedhaan dhokaasa dhaabu jechuudha godhee jira. Isa kanattis hin fayyadamne. Humni kun humna ta'ee Itoophiyaa bulchuudhaaf, humna ta'ee ba'uudhaaf sadarkaan humni isaa hin eeyyamuu fi sadarkaa sanarra hin jiru. Politikaalii kan mo'atame, caasaadhaan kan diigame, mooraalii kan hin qabne, garuu immoo ciccitee kan jiru sun uummata propagaandaa sobaatiinis ta'u dirqiidhaan jechaadha. Ijoollee fuulduratti naquudhaan xumurarrattis jinosaayid akka ta'u taasisuudhaaf, fakkeessuudhaaf hin fayyadama. Humnoonni biyyattii kana diiguu barbaadan immoo dudduubadhaa hin gargaaru. Kana fayyadamuudhaan kan gochaa jirudha. Humni kun humna ta'ee akka bahuu hin dandeenye caffeen kun sirriitti hubachuu danda'u ture jiraata. Iddoon tokko isaan deebi'anii lolaan qabatanis hin jiru. Iddootti bahee kana galanii amma iddoowwan garaagaraatti fedhii waraanaa garaagaraa akka qaban hin mul'ata. Inni kun uummattoonni Itoophiyaa kan naannoo tokko kan naannoo lama osoo hin jedhin tokkummaadhaan dhaabbatanii humna kana akka isaatti qofa laaluu miti. Humnoota duuba jiranii fi fedhii duuba jiru sirriitti ilaaluudhaan kichuudhaan hambisuun barbaachisaa waan ta'eef tarkaanfii madaalawaa ta'e fudhatanii adeemuun gam tokkoon akka istiraatiijii mootummaatti tokko kana kan qabatamu. Inni lammaffaa immoo tokkummaa uummattootaa cimsuudha jechuudha. Wantoota waloo ta'an irratti walii galuun baay'ee barbaachisaadha. Birmadummaa biyya keenya hooggansa keenya jalaan biyyi kun cimee itti fufuu irra jiraata malee bittinnaan irra hin jiraatu. Sababa sablammoota wajjin obbolummaa keenya cimsinee birmadummaa biyya keenya mirkaneessuun gaaffii kan qabu miti. Inni sadaffaan laga Abbayyaa kana guutiinsa isa marsaa lammaffaa successfully yookiin karaa milkaa'ina qabuun xumuruudha. Inni afuraffaan misooman jecha adda afran kanarratti jecha iddoo lolli barbaachisu tarkaanfii madaalawaa fudhachaa gama biraatiin immoo tokkummaa keenya karaa hundaanuu jecha wal dhiibuudhaan osoo hin taane cimsa. Gama biraatiin hidhaa guddicha haaromsa Itoophiyaatiif marsaa lammaffaa bishaan guutiinsa godhamuuf tumsa barbaachisu hundaa akkuma kaleessaa gochaa. Gama biraatiin immoo misooma ganna kana keessatti kan qabame qoqqobbiin garaagaraa yoo jiraate illee dandamachuu karaa nu dandeessisuu danda'uun bara baranaas akkuma qonnaan bulaan Oromoo naannoo keenya keessa jiru hojii guddaa hojjechuudhaan sharafa biyya alaatiinis haa ta'u alergeedhaanis haa ta'u akkuma utubtan ammallee utubuun isinirraa eegama. Cimnee kan hojjennu taanaan ganna kana lafti tokko agabuu bunuun irra jiraatu jennee akkuma qabanne sanaan yoo deemne yoo ta'e kan juuntaa sadarkaa humna ta'e bahuu danda'u miti. Akkaataa kanaan hubatamuu danda'u ture jiraata. Inni biraa haala naannoo keenyatiin ilaalchisee uummanni yaaddoo akka qabu kaasee jira. Humna shanee wajjiniin wal qabatee kan jiru miseensonni caffee arras kaastan kanaan duras yeroo adda addaa ka'a tureen kabajamaan caffeen kun beekuun kan irra jiraatu sababni takkittiin illee qabsoo hidhannoodhaaf kan nama feeruu danda'u haala qabatama Itoophiyaa keessas Oromiyaa keessas hin jiru. Qabsoo siyaasaa
mijaala irratti ta'anii mari'achuun walirratti qabsaa'uun hin danda'amu. Filannoodhaan wal murachuun hin danda'amu. Oromoon Oromoo ajjeesuun keessumattuu carraa qabsoo Oromoon bara 150 jaarraa tokko walakkaa qabsaa'ee wareegama qaalii kaffalee carraa argate kanaan walitti bu'uudha malee mogolee wal jalaa xalafuun wal ajjeesuun qaaniidha. Kana mootummaan ni amana, paartiin keenya ni amana. Dhimma kana aadaa Oromoo fi duudhaa Oromootiin hiikuudhaaf obsa fixachiisaa kan ta'e miseensi kabajamaan caffeen kun akkuma beeku obsa bal'aan godhamee jira. Yoo xinnaate waggaa tokko waggaa lama. Sanarraa isin dhaabbanne jaarsolee haadholee erguudhaan mariidhaan akka hiikamu yaaliin godhameera. Qaamolee kana wajjin teenyee waliin mallatteessuudhaaf yaaliin godhamee jira. Mana kanaaf kan dhokate miti jechuudha. Garuu dhimmi nageenyaa qaama tokkoon qofa, fedhii qaama tokkoon qofa kan raawwatamu miti. Tumsa hundaa barbaadaa jechaadha. Waan ta'eefis amala jara kanaa nu caala uummanni sirriitti hin beektu jedhee yaada. Manni Oromoo sirriitti hin beeka. Kabajamaan miseensi caffee kun sirriitti hin beeka jedhee yaada. Waan ta'eefis waan aadaan Oromoo duudhaan Oromoo heeyyamu hunda goonee jirra. Waamicha fudhatanii uummata keenya waraannu jedhanii karaa nagaatiin harka kennatanii kan galaniif iddoo qabna. Kaanis karaa kana yoo hordofan gammachuu guddaadha kan qabnu. Uummanni Oromoos ammaan booda lolli nan barbaachisu qawwee irraa gara galmaatti fidaa jedhee dhiibbaa gochuu danda'u ture jiraata. Gama kanaan uummata siviilii ta'e baay'eedha wareegama kan kafale. Humni addaa keenyas haa ta'u milishaan keenya qaama uummata Oromooti. Nagaa uummata Oromoo eeguudhaaf jecha nama lubbuu qabatee guyyaa guyyaadhaan wareegama sababni kaffaluuf akka mootummaatti dirqamni tokkoffaa qabnu nagaa uummata eegsisuu waan ta'eef malee jaalatamee waraanatti galamee akka hin taane hubatamuun baay'ee barbaachisaadha. Gama tokkoon olaantummaa seeraa eegsisuu irratti daqiiqaa tokkoof duubatti kan hin jenne ta'uun beekamuu danda'u ture jiraata. Gama biraatiin karaa nagaatiin filatanii akka dhufaniif ammas taanaan gama mootummaatiin qophiin jira. Namni nagaa filatee yeroo kamiyyuu taanaan banaadha. Uummannis dhiibbaa irratti gochuu danda'u ture jiraata. Gama kanaan gatiin akka uummataatti kaffalle, gatiin akka caasaa nageenyaatti akka caasaa mootummaatti kaffalle guddaa akka ta'e kabajamaan miseensa caffee kun beekuu danda'u ture jiraatee yaada. Inni afraffaanii fi inni biraa lammiiwwan keenya biyyoota arabaa jiranidha. Akkuma bakka bu'aan miseensi kabajamaa caffee yookiin abbaan keenya shirka irraa kaasan yoon dogoggoruu baadhe baay'ee nama huba. Baay'ee namatti dhaga'ama. Ijoollee haati isaanii yookiin abbaan isaanii hin quufnetu dallaalaan deemanii kaan galaanatti dhumu. Kaamoo biyya sana deemu. Biyya sana yommuu deeman iskiilii gaarii qabanii, ogummaa qabanii, qoqan beekanii gurguramanii deemu jechuun danda'ama. Achi erga ga'anii booddee immoo waan namarra hin geenyetu irra ga'a. Haala jibbisiisaa keessa jiru. Warri dippiloomaasiidhaan amma ta'e bishaan kana wajjin wal qabatee milkaa'uu hin dandeenyes lammiiwwan keenya gama kanaan haras gochuudhaan waan jibbisiisaa irratti raawwachuudhaan boqochuu barbaadu. So gama kanaan mootummaan federaalas ta'e naannoo keenya lammiileen kun gara biyya isaaniitti akka galaniif guyyaa guyyaadhaan akkuma ilaaltan yaalii guddaadha gochaa kan jiru. Biyyoota sana wajjinis haa ta'u akkasumas immoo lammiilee keenya gara biyyaatti deebisuudhaaf mana hidhaa keessaa baasuudhaaf dippiloomaasii bal'aadha hojjetamaa kan jiru. Achiis bal'inaan baasaa jirra. Humni biyya keessa galees salphaa miti jechuudha. Gama kanaan gahee qabaattonni hundi hojjechuu danda'u ture jiraata. Gam tokkoon jiruuf jireenya isaanii akka fooyya'uuf maal gochuu danda'u ture jiraata kan jedhu mootummaan karoorsee hojjechuu danda'u ture jiraata. Mootummaan karoorsee hojjetaa jira. Keessumattuu ministeera dhimma hojjetaaf hawaasummaa carraa hojii uumuu akkasumas ajaala
ministeera nageenyaa sadarkaadhaan kan jiru jechaadha waliin qindaa'anii kan hojjetamaa jirudha. Yaa ta'uti mootummaan kan hojjetu qofaanii lammiilee kan deebisanii dhaabuun hin danda'amu. Inni tokkoffaa lammiiwwan keenya kun biyya alaa kan deemne biyyi kun hunda keenyatiif akka geessu hojiin achitti hojjetamu caalaa as kan jiru ta'uu humni dilbiin as akka jiraatu beekuu gorsuu fi maallaqa qotiyyoo gurguranii kennuurraa asitti maallaqa kennanii fi isaan utubuu fi ijaaruun hin barbaachisa. Uummanni keenya kan hojjechuu danda'u ture jiraata. Biyya arabaa hin deemame immoo jedhamu maallaqa achi ergamu laala maatiin. Hin deebitii hin dhuftii hin laalu. Jiruu maalii keessa jiraatti hin laalu. Ari'amanii maal ta'anii salphatanii immoo dhufan laala. Kun uummanni kana beekee isa biraa yommuu deemu gargaaree dhiibee garasitti geessu osoo hin taane lakkee as hojiin hin jira. Yoo iyyeemtes yoo sii darbees yoo sii hin darbines yoo sii toles yoo sitti toluu baates biyya kee wayyaa jedhanii gorsuu fi amansiisuun hin barbaachisa. Lammaffaa waan dhufaniif akkuma duudhaa Oromootti gargaaruun barbaachisa karaa hundaanuu jechuudha. Gama mootummaatiin waan ta'uu malu lafa yoo kennine deebi'anii dhaabbatu moo maallaqa yoo kennine hojjetu moo carraa hojii yoomni galu moo kami kan jedhu san laalamuu danda'u ture jiraata. Hundaaf lafa waan kenninee fi rakkoo isaanii keessaa hin bahu jechuu miti. Rakkoon isaanii bal'aadha. Xiinsammuun isaanii warra miidhamedha. Waan ta'eefis karaa hunda galeessa ta'een tasgabbaanii yaadanii hojjechuu hin gaafata. Uummannis gama kanaan dabalataan akka hin ergamne akka alatti akka hin baane taasisuu keessatti gahee isaa taphachuu danda'u ture jiraata. Kan dhufanis deebisee utubuu danda'u ture jiraate yaada. Gama kanaan alka ol qabannee kan hojjennu yoo ta'e lammiiwwan keenya baraaruu hin dandeenye kan jedhu gabaabbinaan kaasuudhaa fi ulfaadha galatooma.